آله وأصحابه أجمعين. Barnoota kitaaba Rahiiq Al-Maktuum, seenaa Nabii alayhi salaatu wassalaam laalaa turre. Dhaloota Nabirraa kaafnee alayhi salaatu wassalaam ilaa riba qubatu san, yeroo Nabiin hijiraa bahee akkana fakkaata. Kaartan Madiinaadha, pilaanni isiitis kana, hawaasni achi qubatus akkana fakkaata jechuu. Waan asirra kaame kana kuni barattootaati. يكن معنى الهجرة التخلص والفرار من الفتنة فحسب. Ma'anaan hijiraa jechuudha, ma'anaan hijiraa jechuudha hin taane التخلص, rakkoo hobbaafatu, rakkoo jalaa ba'uu, rakkoo hobbaafatu, والفرار, baqatuu, من الفتنة, fitnarraa baqatuu, فحسب, hangana qofaami ma'anaan hijiraa jechuudha. Rakkoo jalaa najaa ba'uu, rakkoo cinqii baqatuudha, hangana qofaami hiikan hijiraa jechuudha. بل كانت الهجرة, hijiraan ni taate, تعني مع هذا, lubbuu fiitin dheeyfachuu, rakkoo jalaa bahuudhaaf tattaaffii godhullee haanuma taatu, ammoo kanuma wajjiin كانت تعاونا, waliif gargaaruu, على إقامة مجتمع جديد, hawaasa haarawa jaaruu irratti, في بلد آمن, biyya nagayaa takka keessatti jechuudha. Dheefa qofa siimi, baqatiinsa lubbuu baasuu qofalleemi, biyya haarawa san dhufanii hawaasa haarawa san jaarurraa qooda akka fudhatan jechuudha. Sanitti akka sharrakan jechuudha. Maanaan hijiraa dheefa qofaami, keessa kanaa jira jechuudha. ولذلك أصبح فرضا, tanaaf dirqama tahe, على كل مسلم, nama muslima tahe hundarratti, يقدر على الهجرة, godaanuu ka danda'u, baqachuu ka danda'u, أن يهاجر, gama Makkaa akka godaanuu dirqama ta'e jechuudha sanitti, gara Madiinaa jechuudha. Egaa hijiraan eegalame, hijirarraa hijiraa godhuun fardii dirqama akka salaataa ta'e, ka irraa hafuun nama adabsiisu jechuudha, hanga Makka hin caphinitti jechuudha. لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. نبي لك عليه الصلاة والسلام لأنها دارت صارت دار الإسلام, biyyi sun biyya islaamaa waan taateef, eega Makka banamte booda hijiraan hin jiruu jee nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Yeroo duraa immoo dirqama ture jechuudha. Warra osoo hijiraa kana bahurraa rincicanii, sababaa maatiitiif, sababaa ijoolleetiif, sababaa haala adda addaatiif, bu'aa adda addaatiif hijiraa kana bahurraa warra rincicee, Quraanni lola hamaa loleeni beeka. Warri Makkaa sun gizee duulaf deeman gama Nabii صلى الله عليه وسلم, ummata san dirqisiisanii ufii wajji oofantu. Warra silaa islaama yookaan Makka jiru san dirqisiisanii uf wajji oofan. Xiyyi darbatamtu baraariin deemtu jara san dhoytee achi du'antu. Maal jee Quraana keetti? الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Quraana kana keetti dubbate Rabbi سبحانه وتعالى. فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قال ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Warra kana akka lola hamaa Rabbiin سبحانه وتعالى ayata kana keessatti lole jechuudha. Yeroon tun yeroo dirqama hijiraa san ture jechuudha. Akka hijiraa bahan dirqama ta'e nama muslima ta'e hundarratti. ويسهم في بناء هذا الوطن الجديد, akka hijiras bahee biyya haarawa amma Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم haarawatti jiruuf jireenya isiidhaa jaaruuf deemu tana akka qooda irraa fudhatuuf dirqama akka hijiraa bahan dirqama irraa taasise jechuudha. Humna namatti haajama jechuudha Nabi alayhi salaatu wassalaam warra isaan wajjin biyya san jaarutti haajama jechuudha. Falli tokko ka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala namni akka humna namatti hoggaa haajamu dirqama humna namaa karaa adda addaatiin jaaruu keessatti wa rif'ati sha'nihi akkaataa isiidhaa ol fuudhuu keessatti akka qooda fudhataniif hijiraa akka bahan Rabbi subhaanahu wa ta'ala dirqama taasise. والذين قابلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة كانوا على ثلاثة أصناف. Warri nabiin hoggaa Madiinaa gale alayhi salaatu wassalaam hawaasni nabiin qunname hoggaa achi dhufe qooda saditti qoodaman duba. Saxraa takka bira kuteen ture dhiifama baabaa kiyya. ولا شك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كينيا كان هو الإمام والقائد. نبي عليه الصلاة والسلام إمامة والقائد هوغنا أمة سنيتي والهادي حقا الفما خنو في بناء هذا المجتمع حواس هارا خنجارو خيست خا تلقان بك خنا هركا جرتو نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم. وكانت إليه أزمة الأمور بلا نزاع. هوغني أمري سني مرما تكملت مرمي تكملت حركة نبي محمد جرتي عليه الصلاة والسلام. علي في الرابية سن مدينة أكسترت سن حواس ما في خرمهن دانو نبي كان صلى الله عليه وسلم جار ما يقولوا سينا نمون توجي قودا كرافورة ربي هجرة درك مرة تاسس. والذين قابلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ور نبي نتلوف يقام مدينة لوف حواس نبي محمد أستي قنمه بفسديتي أدى قودا من حواس نخون حواسا إلى الكتوك قبومي دو حواسا إلى الكتوك قبومي حواسا مس أمنتلي تك قبومي دو حواسا إلى الكأد أدى قبو نبي عليه الصلاة والسلام مدينة يقعد فيها حواسا كنا قنمي دو بفسدت بافني لالو دندينياجي. يختلف أحوال كل واحد والدبهالي توكو توكو إساني منها أمتك قبل سنرى بالنسبة إلى الآخر خاني وجهه والجناك أبني لالا والدبا اختلافا واضحا والدبا دري والدبا هواسنهم والدبا أديجي أكا أمنتي تلي أكا غوسمة تلي akka hundattuu hawaasa wal dhabaa ta'e nabi sallallahu alaihi wasallam hoggaa Madiinaa galuu hawaasa kana dhufe du. Akkanuma Rabbiin duniyaa akkanuma uume du. Duniyaan hawaasni gosti takka qofti irra jiraatu. Duniyaan hawaasni ilaalcha tokko qofa qabu irra jiraatu. Duniyaan hawaasni amantii takka qofa qabu irra jiraatu. Duniyaa tanarra hin jirtu. Duniyaa tanarra hin jirtu. Hawaasa dur naannoo ofii qabatee akka namni amantii biroon qabu ittiin seennellee dhiibbaa godhaa turanillee dirqumaan amantiin biroo isaan keessa galte. Izan hawaasni akkuma guyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaasni akkuma guyyaa sanii yoggaa laalle hawaasni biyya takka keessa naannawa tokko keessa waji jiraatu hawaasa ilaalcha adda addaa qabu gosa adda addaa amantii adda addaati jechuudha. Haa xiqqaattu haa guddatu. Baay'atuu fi xiqqaatuu fi guddachuun numa jira. Ammoo hawaasni ilaalcha tokko haa gosa takkaa haa aadaa takkaa ni takkata duuba. Hin jiru duniyaarra yoo jenni mala. وكان يواجه نبي كينيا نقنمي بالنسبة إلى كل صنف منها tokko tokko أما بفا قبطوتا مدينة لا teessoo Madiinaadhaa warra gosa adda addaa haa akkaataan isaanii wal dhabu kanarraa maal qunname nabi sallallahu alaihi wasallam masaa'ila cadiida gaafii adda addaatu nabi dhufuu seene sallallahu alaihi wasallam. Namuu fedhiinsaa adda adda gaafiin isaatis adda addatu. غير المسائل التي كان يواجهها بالنسبة إلى الآخر. Gaafii namoota biroorraa, namoota ilaalcha biroo qaburraa ittiin dhufneetu warra kanarraa itti dhufa. Ka warra kanarraa itti dhuftus bifa kophaati. Ka warra kanarraa dhuftus hunda geggeessuun dirqama Nabiis ta'e sallallahu alaihi wasallam. Hawaasa kana hunda waliin qabee caayaa tokko jalatti, caayaa tokko jalatti hoogganuun, caayaa tokko jalatti akka jiraachan taasisuun dirqama Nabii keenyaa ta'e yeroo san keessatti sallallahu alaihi wasallam. وهذه الأصناف الثلاثة, gosti sadeen, gosa jechuun kiyya kun amma gosaami, garee jechuudha. Gareen sadeen garee saditti adda qoodama. Warri Madiinaa ka jenne sun, gareen sadeen sun, tokkoffaa أصحابه الصفوة الكرام البررة, sahaabaa Nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم, الصفوة sahaabota filatamoo, الكرام ummata gaggaarii, البررة mu'mina ta'e, warra Rabbii isaanitti amane. Gareen takka kana, tuuti takka kana jechuudha. Tuutti lamaanii المشركون, ummata mushrika, الذين لم يؤمنوا بعد, warra amma dura hin amanin. Oomsumaa Khazraj kana ta'ee warran amanin jechuudha. Oomsumaa Khazraj ta'ee warran amanin. وهم من صميم قبائل المدينة, isaan ummata qulqulli yoo handhura maal birmaduu akka jedhan, birmaduu warra Madiinaati. Warri kundu haadhoo warra Owsi fi Khazraj keeysa warra jiru. Mushriktoonni kundu, warri duraa eenyu jenne? Sahaabaa Nabii صلى الله عليه وسلم. Warri lamaanii warra amma duran islaamawiin, warra Ansaara, Owsi fi Khazraj kana. Owsi fi Khazraj gosa jedhaniin, gosa Madiinaa tana warra kana duuba. Sadaffaan اليهود, yahudaa qubata biyya kana duuba. Tuutti sadaffaa yahudaadha. Yahudaa gaddimni ilaalla yoo Rabbi fedhe. Zabana dur rakkoo adda addaatiif, gaafa Roomaan, gaafa al-Ashuuriyyuun warra jedhan, warra kana dheefa sababaa rakkoodha biyya tana galan duuba, biyya Madiinaa tana jechuudha. Warra kana ka jiru gosa guddoo, gosa hedduu, lakkoofsanis baay'eedha tahe. Warri kun wal horee jechuudha. Amma ummata kanaa jira. Yahudaan amantii qabdi, amantii mataa fi jechuudha. Jabeessanii qabatamoonni laaffisanii sun waan tokko tahee haa ta'u immoo amantii harkaa qaban, amantii saniin hoogganama immoo hin hoogganamneen tuni gaafii birooti. Ammoo amantii, warra amantii qabu. Warri biroo immoo mushriktoota Arabaa, warra amma duran amaniin. Sadaffaan sahaabaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. إذن amma amantii meeqa argame? Amma gaafa Nabii san sadii taate barantiinu. Amma warra kun amma warra ilaalcha sadii, warra garee qabduutu waliin ture. Garee mushrikaa tana malee gareentu warra amantii qabu jechuu, Yahudaa fi muslimtoota jechuudha. Warra hammanaatu gaafa Nabiin Madiinaa galee ture. Hawaasa muslimaa qofaami ka Nabiin bulchaa ture صلى الله عليه وسلم. Yeroo garii namni dogoggora qabaa beeka. Hawaasni caayaa Nabi Muhammad jala ture صلى الله عليه وسلم hawaasa ilaalcha tokko qabuumi. Dirqiin hunda islaameessaniitiimi laa kasiimi. Hawaasa ilaalcha adda addaa qabu, amantii adda addaa qabuutu caayaa Nabi Muhammad san jala ture صلى الله عليه وسلم. Yoo tokko tokkoon fuunee ilaalle, والمسائل التي كان يواجهها, gaafiin nabiin keenya qunnamu, بالنسبة إلى أصحابه, sahaabota isaa laalchisee gaafiin nabiin qunnamu sahaabota kanarra maali? هو أن ظروف المدينة, haalli Madiinaadha, haalli jiruuf jireenya Madiinaadha, بالنسبة إليهم, sahaabota kanaan wal cinaa qabnee yogga laalle, haalli jiruuf jireenya Madiinaadha كانت تختلف تماما, wal dhabdi, عن الظروف التي مروا بها في مكة. Jiruuf jireenya, haala jiruuf jireenya isaan biyya Makkatti dabarsan saniin faallaadha jiruun Madiinaa tun. Sahaabonni kun jiruun isaan Makkatti dabarsanii fi jiruun amma Madiinatti dhufanii eegalan tun wal dhabduudha duuba. Jiruu faallaadha duuba. Tun amma waan tokko duuba. Tunis waan Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akka gaafii ta'ee isa rakkisurraa ummata kanarraa jechuudha. Mee maali wal dhab wal dhabiin akkaataan jiruun itti wal dhabde? Fahum fi Makka, gaafa Makka jiran san, wa in kaanat tajma'uhum kalimatun jaami'a, jechi tokkolleen haa walitti isaan qabu. Egaa jecha tokko jala jiran, islaamummarra jiran, wal dhabbiin qaban bakka kanaan jecha tokkolleen jechi tokkolleen haa isaan wali qabu. Wa kaanuu yustahdafuuna hadafan waahidan, alaamaa takka keessallee haa jiraatani. Egaa rakkoon isaanii dhuftu takkittuma, alaamaa keessa jiran isaan hundinuu duuba jechuudha. Sababaa diin isaaniitiif alaamaa Qureeshii keessa jiran jechuudha. Qureeshiin itti alaammattee jirti. Kana keessatti walqixa tokkuma isaan. Ammallee kalimaa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jecha jiru jalatti, caayaa kana jalatti walitti qabamuu keessatti illee tokko haa tahani, illaa annahum kaanuu mutafarriqiina fi buyuutaatin shatta, mana qaban mana adda addaa keessatti adda faca'anii jiraatan. Haa dhiibballeen irra jiraatu, haa rakkoolleen irra jiraatu, ammoo mana qabanii adda adda faffaca'ee namuu mana isaa keessa jiraata. Har'a immoo Madiinatti akkasiimi, baqataa tayanii sharaa tokko jala wajji jiran. Jiruun tun amma jiruu baqaatii fi jiruu manaa jechuudha. Garaagarummaan qabdu jiruun mana jiraatanii jiruu baqaa jechuudha. Garaagarummaa samii fi dachiiti. Hawaasni kun jiruun itti jirjiiramte, lafti itti jirjiiramte, namni itti jirjiirame, hawaasa dur naggaadee ture, akka Suheeybii fa abbaa qabeenyaa ka tureetu har'a irdaataa mudate akka jedhan sani yoo xiqqaate duuba. Harka namaa eeggachuu mudate jechuudha. Mana ol seenuu hin qabu, huccuu takkittii qaamarraa qabu malee hin qabu. Isan amma kuni dhiibbaa guddaadha hawaasa kanarratti. Dhiibbaan kun Nabi gahe sallallahu alaihi wasallam, ree abbaa ummata kanaa waan ta'eef wanni kun Nabii keenya dhaqqaba alayhi salaatu wassalaam. Mana adda addaa keessa jiraatan. Maquhuriina, dirqamanii, azillaa'a, xiqqeeffamanii, maxruudiina, darbamanii, waa hundarraa fageeffamanii miidhaa san jala jiraatan. Haa ta'u akkasuma wajji manatti galan qaban, waan nyaatan qaban, akkaataa jiruu qaban haa xiqqaattu haa guddatu. Ni hojjetatan, dhiibbuma san keessatti bobba'anii hojjetanii jiraatan jechuudha. Maatii ofii wajjin. Lam yakun lahum min al-amri shay'un, taligaa takka illee harkaan qaban. Siyaasaan hin jirtu, siyaasaan ofiifuu dullattiisanii. Haa ta'u hawaasummas tahee wahuma takka illee qooda tokko illee hawaasa keessaa akka hin qabne warra islaamaweessan taasise warri Makkaa sun. Qooda tokko hawaasummaa keessa illee. وإنما كان الأمر بيد أعدائهم، taligaan isaanii harka xilaata isaanii fi diini ka sababa amantii keessatti wal xilaatonfatan harka jara sanii jirti. Taligaa isaanii hunda warra sanii harka qaba. Bulchaan biyya Makkaa jara gurguddaa sooreyyii Makkaa san, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufiyaan, Umayyaa ibnu Khalaf, warra kana duuba. Idan ga amma bulchiinsi biyyaa warra kana jechuudha. Caayaa kana jala jiraatan. Falam yakun haa'ulaa'i ilmuslimuuna, ummanni muslimaa kun hin dandayan. Falam yakunu yastatiicuuna, ka dandayan hin taane, an yunshi'u mujtama'an islaamiyyan jadiidan, hawaasa muslimaa tokko haarawa jiruuf jireenya isaa qabu jaarrachuu hin dandayan Makka keeti duuba. Waan akkasii maqaa dha'uu hin dandayan. Bimawaaddihi, meeshaa isaatiin, allatii laa yastagnii anhaa, ta isirraa hin duroomne, ayyu mujtamaciin insaanii fil caalam, hawaasni tokko ka caalama keessa jiru waan inni hawaasa ta'uudhaaf itti haajamu, waan hawaasa isa godhuudhaaf inni itti haajamu, bifa saniin hawaasa muslimaa tokko jaaruuf Makka keessatti dandeettii hin qabaantu, godhuu hin danda'an, afooshallee godhuu hin danda'an afooshaa. ولذلك نرى السور المكية، tanaafuu yoggaa ati ilaalte suuraan biyya Makkatti buute gaafa Nabii Makka jiru sallallahu alaihi wasallam Suuraan Qur'aanaa ta gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Makka jiru buutu, taqtasiru, ni gabaabbatti suuraan sun, calaa tafsiili lmabaadi'i lislaamiyya, kaayoo takka takka ta islaamaa ibsu irratti gabaabbatti suuraan biyya Makka. Suuraan Qur'aanaa ta gaafa nabiin Makka jiru buute wahuma takka takka bu'ura islaamaa ibsu irratti gabaabbatti. Dirqama gurguddaan kun eega nabiin Madiinaa galee dhufe. Suuraan tun waan yeroo sanii wajji wal fudhatu irratti suuraan Qur'aanaa wa'ala tashriicaati ilaal. Waan Rabbiin karaa godhe, allatii yumkinu al'amalu bihaa, tatti hojjatuun namaa mijjaawu, likulli fardin, cufa namaatifu, wahdahu, kophaasatti jechuudha. Rabbitti amanuu, shariikatti hin haajamu, namni waahila sin barbaachisu amanuudhaaf. Akkanuma kanaami shahaadaa qabattee amanuudhaaf dirqama waahila namaa wajji ta'uutti si haajamsiisa? Sin haajamsiisu. Kana bira dabree ambiyootatti amanuu, waan qiyaamaa, guyyaa qiyaamatti amanuu, waa'ee akkanarra xiyyeeffata. Suuraan biyya Makka buutee hanganumarra xiyyeeffate. Waan mul'iftee dalaytu, waan mul'iftee hoggaa ati hojjettu sirraa mul'atu hedduun jirutu. Keessa kee tolfetteetuma keessa kee xaaharsitee siifii Rabbii kan kee jidduu nagaya gootee jiraatta jechuutu. Maaliif yeroo santu akkana malee hin hayyamne duuba. Akkanarra ture. Wa'ala targhiibi fil birri, suuraan akkana qabdi. Kheyrii nama haajamsiisu, kheyrirra nama kakaasu, tolturra nama kakaasu, wa makaarimil akhlaaq, haala babbareedaa ilma namarraa tolu, haala bareedaa kanarratti nama kaasu, wa tarhiibi min arradhaa'il, haala fofokkatarraa nama sodaachisu, waddanaaya, waan jalee ta'e, waan gabbu'aa ta'e, haala fokkataa gabbu'aa ta'e irraa nama tiksuu, kanarraa nama dhoorku. Suuraan biyya Makkatti buute kanarra xiyyeeffataa turte. Maaliif hawaasni kun jam'aa dhaabuu hin danda'u, jam'alleen hattaa salaatuu hin danda'u, kopha salaatumaa salaatuu hin danda'u. Ilaa Israa wal Mi'raaj hanga gahutti bara 10, nabi alayhi salaatu wassalaam Israa Mi'raaj deemee salaanni dhufutti, san dura wanni jiru niyyaa tolfatu, Rabbitti amanuu, waan Rabbi malee gabbaramurraa qulqullaa'u, ambiyoota Rabbiin ergatee qaba jedhanii amanuu, du'anii ka'uu fi waan akkanatti amanuu, waanuma kanaatu ture. Ka irratti cinqamaa turan sunis kanuma bar. Maaliif ilaalcha Qureeshiin qabduu ala ilaalcha biroo laaltanii? Maaliif amantii Qureeshiin amantuu ala amantii biroo amantanii? Kanuma ka cinqii ta'e beek. Ka rakkoo ta'es kana turetu. Ammaa fil Madiina, Makkatti amma jiruun isaanii tana. Muazzin haarawaan dhufe gamoo ni jarjaree moo sirruma jira? Haasawni kun haasawa abbaan kitaaba bakka kanatti haasawe waan ta'eef xiqqoo mataa nama jajjabaata. Akka siiraa lookoo saniimi. Tanaaf akkana xiqqishoo mata jajjabeenyi irraa mul'ata. Wa ammaa fil madiina, hawaasni kun gaafa Makka akka jiran agarre gaa. Ammoo Madiinatti yoo akkam fakkaatan amma eega Madiinaa dhufan. Wa ammaa fil madiinatti hoggaa laallee, fakaana amru muslimiina bi'eydiihim. Amma amrii muslimtoota harka isaanii jirti. Akka Makkatti namni biroo irratti ol aanee cinqu san osoo hin ta'in, amma amriin isaanii harka isaanii jirti. Munzu awwali yawmi, guyyuma dura Madiinaa seenan irraa kaasee jechuudha. Yaa dhiibbaa san jalaa bahan duuba. Walam yakun yusayxiru alayhim ahadun min annaas. Nam tokko illee isaan irratti olaantummaa ka qabu ilma namarraa hin jiru duuba. وهذا يعني maal jechu ree kun? أنهم قد آن لهم, yeroon dhihaatee jira, أن يواجهوا, akka fuulatti deebi'an ummanni islaamaa kun, مسائل الحضارة والعمران. Amma akka isaan gara dammaqinaa, gara maal jedhaniini, hadaaraa, silixaanee waan jedhan waa uumuu, waan gartee kanatti fuula deebi'u, والعمران, magaalaa jiraachisus tahee karoora magaalaati maal jedhaniini kaawu, kanas kaawu, والمعيشة, jiruu jireenya, والاقتصاد, horii horachuu, ikonomii waan jedhan, والسياسة, siyaasallee, والحكومة, mootummaa yoo bulchiinsa keessa seenan. Amma duba akka makkaasaniimi amma kanatti fuula deebuu qaban, kana hojjetuu qaban. والسلم, nagayaa, fi والحرب, lolas kunis argamuu mala jechuudha duba. Kana hundaafuu fuulatti deebi'anii qophaa'uu akka qaban tayan amma Madiinatti. وأن تفصل لهم مسائل الحلال والحرام, fi halaalillee akka isaanii adda ba'u. Akka makkaatiimi amma maalirraa dhoorkaman, maalitti ajajaman, seerri jiruuf jireenyaa bultiidhaa hundi Makkatti Madiinatti godhamuu akka qabu, والعبادة, ibaadaa, fi والأخلاق, naamusa, وما إلى ذلك من شؤون الحياة, waan jiru wajji wal qabatu, jiruuf jireenya ilma namaa wajji wal qabatu jaaruun uumuun dirqama isaanii ta'e. Kana immoo fuulatti deebi'anii eegaluu qaban jechuudha. Tunis waan ulfaata. Mee muuxannoon jara kanaa, jarri kun yoo guddate naggaaduma namuma akkanuma jiraachaa ture. Mee muuxannoo waan kanaa, kunis ba'aadha jechuudha. Kunis waan sahaabaa mudaturraayi. آن للمسلمين, ummata muslimaatiif yeroon amma dhihaatee jira yeroo san, أن يكونوا مجتمعا إسلاميا, akka hawaasa islaamaa tayan, يختلف, ka wal dhabu, في جميع مراحل الحياة, sadarkaalee jiruu hunda keeysatti, عن المجتمع الجاهلي, hawaasa jaahilaa ka dur turan san, ka zamana wallaalaa saniin hawaasa faallaadhaa jaaruu qaban amma duuba. Akka dur odoon islaamawin dura turan saniin ka faallaa, jiruuf jireenya isaa keessatti, hayaa fi kabajaa isaa keessatti, ibaadaa fi gabbariinsa isaa keessatti hawaasa saniin faallaa jaaruun muslimtootaaf yeroon isaa hoggasan ta'e duuba. ويمتاز, ka adda ta'u hawaasni sun, عن أي مجتمع يوجد في العالم الإنساني, hawaasa caalama insaanaa keessatti yeroo san argamu, ilma namaa ta'ee jiru, hawaasa duniyaa gubbatti argamu, hawaasa hawaasaniin faallaa, hawaasa hin kijibne, kan hanne, kan nama walitti hin dirre, ka zinaan goone, ka farshoon dhuyne, akkanuma garaami, ka ribaan dalayne, hawaasa kana uumuun dirqama ta'e jechuudha. Hawaasni dur ammoo jiru sun jiruu jireenyi isaa kana ture jechuudha. Hawaasa sanirraa faallaa uumuun sahaabotaa fi nabi irrattillee dirqama ta'e. ويكون ممثلا للدعوة الإسلامية, دعوة إسلاما تناف فكين خطو, التي عانى لها المسلمون, خق النمي سببا إسيدا مسلمتوني مكة, ألوانا, gosa bifa, من النكال, jiilchinsaa, والعذاب, ta طيلة 10 سنوات, amata 10 guutuu rakkoo isaan mudatan san, da'awaa achitti ittiin cinqaman san. Har'a da'waa saniif fakkeenya tayanii da'waa san diin san ufiifis dalaganii hawaasa qabsiisuun yeroon isaa amma ta'e jechuudha. Isaanii baqataadha. Isaanii jiruu jireenya harka hin jirre. Hawaasa muslimaa ijaaruunis dirqama isaanii tahe jechuudha. Izan amma gaa wanni kun waan wal qabataa ta'eef